ragee dhaabsa kuyyo kuni ummata wayii beeyna yuusani ummata Kanaadaa jiru ummata Ameerikaa jiru ummata waraqaa namaa farramu waraqaa Oromoon osoo jirtuu nam tokko farramtanii ani isin hindeessu Anomani situ betul di sini suan, ani sini disu. Iro kami, wallahi bikanan juru betani kana hancamtan. Wata kan ungo tani. Wallahi. Ai gubanne wa sini wajju gubanne wallahi. Gubanne. Mubarak fi Hamza yo khali gemi wajjin tabatan. Oromo ko. Azumatti Hamza kana ukra hasan. Wallahi, aku umat kana tabi. Abba miskina Mubarak musamma abba miskina. Ngerti abba miskina san. Ko Oromo Oromo nyachisu. Akasi bare. Kamunira rabure ada pada kan. Ha nujuddu sene ada pada rabure munira kan. Nujuddu sene ulama bereja kan nujuddu sene an isat wallahi na ajaib tadi ay ya burira ay am baguma rabbin wallahi baguma rabbin garte khota olba me badri khota Hamza khota olba कैसे रहा सही बुद्धि से कहानी देव से आइए अम्मा कहाँ से अम्मा जिरो आने ले वो जगह ही संजीरा हाय akal dubbina hada wata kamera ra da mali baditi ke musla nin to ce wani ballaite wallahi rubi mawada da so ite bayira ko waljira jira ko pata hai ko bli arabni na lale alatti murar gujira mali ko bla ranja to no jiddu sere turjumana nute simabalu ana fati fate afa wali pe nare isa no jiddu sere wallahi akasiban silteen afaan Oromoo barateeti anuma fubbulee jetti muriiraatu gargaarsa fedha haadha faatee jee dhaqee narraa fuudha haati faatee kuma dhibba gisee naatti kannite kuma 80 keessa haatee 20 naa fide naafi afaan faatee haati faatee afaan waliin wallaalle isaan jidduu deema jechuudha wallahi barakasi beelala Oromoo tigesi lala rabbi sabbuu isin kanneemi sammuun teessatu maal ba'attisa kan shurbaadhaan Shurban dem di zaman tu, saya shurban abdi. Mata buddha ko shurban tare ho. Anda ni tema. Santana dari bera numalal. Ya Oromo. Woi. Akasi. Isini. Kanahu Oromo ti ga kani me ibara be dugumatti ibara wallahi me ibara khota erga dasena jolle khota sini naga khota yale berbeda Munira oye mandarna tanawam bare do aku yurta aso hera do man kasini wallah sa wa hanati wa do atu drano dugara gabda akasi Gije duga tu pesho hata ba vetera ndale itu. Tala guboan sisi. Wah. Wallahi duga tim. Ali. Timu dina sisi. Ali kabenda Oromo nyaatu. Kabenda silte nyaatu. Sarto ballada dalagate timbula. Ana fi manni araba wanda ke harka guddu kana kabu kan chile bidisti ndiku. Ha. Dalagate na malate la guya chile kan sole galgala chambodan. Zana fata je di kande sindura transpa. Sarto ballada. Ini sudah ada. Lupa tu betul. Aman tanah gudu sana kuma
Aku mati gatte mantana yo khaye bigisan dake duga seltu ma bere bo male orumo bere tumbu. Ni manate. Duga dum. Amata kinalo Duga. Anju ne duga. Amata kinalo. Kala namaja kuma tanate gide duba chohan wanu gala ka duba sinisla bere de. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab duga Munira yetti jirta. Hayye. Namni Munira badi kabda jetun jittani sa? Itu jirti moji. Haya. Wallahi. We. Badi sa auto. Hotel bale. Munira, Oye. assalamualaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Badin kabdu? Ati nama jabara. Nama kullen kabajji sokofan argabeedi an TikTok narratti. Kullen kabajji akka nama guddatti ilaaltu. Abbaan gua tuh nama kabaja bumati. Nama manguddoo wayii tokko nama dubbii fite. Nama dubbii dhuftees fitu tokko. Jabaaddu iddoo si. Fami. Oh. Mea makana wari mana Munira kana khasi yertan toko dokoti. Munira tana mesin akamiste epistame. Akanam dokoti. Ani Munira tanan beeku beeti duran. Guyyaa tokko warreen kulleen TikTok irra rabshaa qabde beeda. Munira itti ama yaa namoonni baay'een irra baay'eessa Munirummaan tami jedhin. Aye. Munira itti ama Munira bakka takkaa baraku. Isii malee namni isiin dhageessu hin jiru. Isii tasgabbeessu beekaa koodii isii qofa beekaa. Jaani namni hundinuu kanneen. Duga rafa. نعم يا عم صب لك قهوة Aye. لله Guyyaa sana illee jala deemee foloo godheesi. وحل حرمتك وعيالك Guisan tolo bere tirgate. Kulleen dhaggeeffadhu kulleen intala jabduudha. Intala narra beeytuuti. Dhuguma rabbitti ni dhalaa taate takka hoo jiruun biyya ormaatuni kaddaamaa taate yaa'ani olii gad taate malee kulleen dhugaa rabbi nama sammuu narra qabu nama yaada bichaata narra qabu bareetiti jira. Na sodaattu na habajji malee. Gartee itti yaama waan janii hiriyaadhaa jedhu wal kabaja jechuudha malee kulleen na kabaji. Hedduu na kabaji. Ani akkasumatti nisii kabaji. Dhugaa rabbi beeta malee sodaa miti akkasitti naaf hubadhu eeyyee. Akkasitti hubachuun qabdi yeroo malee akkasuma sirrii. Duga. Aku kami gitu sudah tidak merah. Akkasii. Waldaddarbeedhaan silteen dhudhaalu jirti. Waldaddarbeedhaan silteen dhudhaalu jirti. Birizaantii maammee nu nyaatee ta'ee mana ijaarratee waa hunda godhatee biyyatti galee as bakka nu buuse. Miraasa abbaa isaaniiti Oromoo bakka Mubaarak bakka gallaksee deemee Mubaarak nu darbee nu nyaatee maamma siltee kanneen maamma siltee Kanaadaa itti dhaqee silteen namni sadii namni afur guruppii ijaarratee uummata Oromoo guutuu biyya alaa kana keessa jiru doorsisuu jiran. Afaan nagiyaatiin kokkoflaa manarraa ijaarratanii makiinarraa bitatanii aslii fi Mubaarak yoo wajjin taphatan aslii namni sappoortii godhu jiru gama Mubaarak safaqanii Mubaarak ismi isaa amma riskii isaa dhorkuu osoo hin taane namni fi isniinis shanyii qabaa bakka irraa dhalatee qabaa gosa qabaa lammii qabaa lammiin isaa haa gargaartu nutis lammiin teenya wala haa gargaartu tanuma yoo rakkatee immoo nutti himatee Oromoo na gargaara lammiin tiyya na diddeeje nutis akka ilmaan Oromoo takkatti nama biraatu ni gargaara rakkoon qabu ammoo gargaarsa Oromoo irraa fuudhee Oromoo kannuu tana Oromoo nuti afaan Oromoo waliin beekna waan taateef nutu wal gargaara namni Mubaarak malee gargaarsa Oromoo hin gargaaru gargaarsa isaa haa dhiifatu namni mana Mubaarak malee nama keenya gargaarre haa dhiifatu. Kanaafuu Oromoo jidduutti silteen dhuftee turjummaana taatee simaa baluu fidadhaa jettee nuti afaan walii akka nama beeynetti afaan walii beeyna. Mubaarak muufannanii Mubaarak akka 180 bifatee 20 nama keenyaan ga'u dhaabbatu qaba. Dhaabbatu qaba. وهذا سيرته. Dhaabbatu qaba.
dhaabbatu qabu. ابشر. Haya. Fuullee ni sodaatta gaa Mubaarak sodaatta mi qoottu olbee ni sodaatta. Ka tolgalchime. Qoottu maas hin godhu lubbuu. akkam salaam alaikum